Roma boqonnaa 12 lakkoofsa 12 lakkoofsa 11 kaasa waa dhimma baasuudhaaf inni baay'ina hafuura gubaa qabaadhaa gooftichaaf ofirraa bu'aa hojjedhaa abdii qabdanitti gammadaa rakkina obsaa waaqayyoon kadhachuutti cimaa jedha abdii qabdanitti gammadaa rakkina waaqayyoon kadhachuutti cimaa waan gabaabduun isinitti beekaa tokko takka jedha horsiisee bulaan tokko yoo du'e horiin ni dhiisee du'e sana ilma isaa dhaalaayidha dookteriin tokko ki profeesarri tokko waggaa 25 itti dadhabee kilaasii taa'ee barnoota baratee waan baay'eetti dhamee sartifikeetii ittiin profeesara ta'e fudhatee addunyaa irratti beekamee gaafa du'u sartifikeetiin isaa sun kosii taa'e kanaaf iyyuu waan qabdurraa loombitii kaa'e warri beektonni kun amma waa'ee loombitaa isin jechuuf hin jedhu amma waa lafa kaa'i darbiidha kaayyoon koo yeroo baay'ee mata dureen irratti dubbadhu isaafetu Caalaa dheednu dubbadha amma isa har'a kee ilaali waan hafe immoo nunan hima isaafee jiru nu sittan hima ana Caalaa macaafni qulqulluun kun hin barsiisa jireenyi nama keenya inni guddaan kan baratu kan barsiisu kan tajaajilu kan tajaajilamu gaafuma achi gaafan jedhu iddoo dhalanne gaafa baanu ganda keessatti dhalanne keessaa gaafa gara aanaadhaan gaafa ganda keessa turre aanaan nuuf baay'ee cimaadha aanaa keessa gaafa turre godinni baay'ee cimaadha iji koo godina argadhee takkaa yaadeen beeku aanaa na argisiisa aanaa isa na argisiisa godina na argisiise waaqayyo erga godina argisiise kuno finfinnee kana akka Ameerikaatti ilaalaa ture na fide way isinitti muufannee dhimmi keenya inni guddaan gaafa gandaa kaanu siyaasi keenyas amantii keenyas gandarratti duufaadha aanaa gaafa ga'u dalga ciisa godina gaafa ga'u mataan dhaabata asitti immoo diigama akkas ta'a baay'een isaa waan kana waan abboonni keenya diiganii darban walitti suphuu walitti ijaaruun tokkummaa abboonni duraa darban harangamaa isaanii dhaaban haxirii isaan sabaaf saba gidduu kaan diigunarra yeroo nutti fudhateera dhaloonni jaarraa hammaa keessa jiru kun baay'een keenya waan isaan yeroo darban diigan arra ijaaruun nutti ulfaata jibba isaan laphee namaa keessa kaan arra gargar diiguun tokkummaa jedhamtu tokkummaa dubbatee du'a sababa isaan sitti hima inni tokkummaan jaallanne waa'ee tokkummaa kan lallabu yeroo baay'ee hangafasa tokkummaa diiguuti sababni isaa lallaba isaa qabna malee hojii isaan qabu ganama kana waa dubbachuuf andeem namoota jireenya hafuuraatti jabaatanii namas jabeessan yoo fi jabaatte malee naman jabeessitu yoo fi jabaatte yoo fi baratte malee biyyan barsiiftu namni tun baratin barsiisuu hin danda'u waa namatti muudhaaf dura waa namni sitti muu gaafata waa nama barsiisuudhaaf waa qabaachuu qabde dura jireenya dhala namaa keessatti macaafa qulqulluu kadhachaa namni gooftaa wajjin deemuudhaaf waaqayyo karaa mataa isaatii filateera karaa ofii filanne waaqayyotti dhiyaachuu hin dandeenye karaa inni filanne yookiin karaa birrii ta'uu danda'a akkas waan ta'eef namoonni baay'een kurnaffaa waldaatti arganii ofii isaanii hoteela oolu akkeetti waaqayyotti dhiyaachuun hin danda'amu karaa barbaanne waaqayyotti dhiyaannatu hin taane karaa waaqayyo barbaadeen isatti dhiyaanne karaa waaqayyo barbaade tokkichi mada innis ilma isaa Yesuus Kiristoos karaa ilma isaatii waaqayyotti dhiyaanneerra mi'a meen jedha waaqayyotu nama gaaffisi godha sababa isaan sitti waatu sii taa'eessaa fidee siin jedhu kadhata kee bara dheeraan nagaadha Yesuus sabara dheeraa qabame sanaat irraanfattee dhibta gadadniisis harka kee akka godhiiti inni cufaan sun irraanfadheen ture banameen argaadha yeroo hundumaa waaqayyo akka inni nurraa barbaadu nama aktiifte nama waadhama nama hindi boofne barbaadu akkeedha macaafni qulqulluun kun waa dhimma baasuudhaaf hin dhibaayinaa kun tajaajila isteejii irraa qofa maadiraki irratti qofa miti laanni kun namoonni tokko tajaajilaan gaafa hikkatu gaarii bayeessa hojii hojjettu hundumaatti dhibaa hin ta'in waa dhimma baasuudhaaf duubatti hin deebin jaalala waan immoo wal jaalladhaan biyya lafaa kana furtuu lamaan keessa socho'uu dandeessi tokko jaalala lammaffaa waa dhimma baasu nama waa dhimma baasu gaafa taatu nama hundumaa si barbaada lammaffaa jaalala gaafa qabaattu nama hundumaa wajjin nagaa qabdu nagaa jaalala qabda taana yeroo hundumaa karra nagaa banattee karra gadi baata karra nagaa banattee ol galta namni jaalala hin qabne birra taadha utuu booddee isaatiin akkeedha jaalala waan hin qabneef sana jibbe sana inni dha'uu fedhaa'edha shakkaadha namni keenya baay'eensa nama wajjin nagaa hin qabu waan ta'eef yoo ka'ee hojii wayii jalaa cufame abaluutu akkas godheedha
Sababni sa nama si jibbeetti qabata waan ta'eef namichi si jibbu nama inni keessa isaa si jibbisiisu garuu seexanadha. Namni hafuuraaf nama gargar baasee hin beeku. Sababni isaa wanta itti cimtu gama hafuuraatiin tokko kadhachuutti. Lammaffaa obsuutti wanta itti cimtu isa kana. Namni keenya baay'een gaafa waa isinitti himu fakkeenyi bayeessuma akka gaariiti. Jireenya isaa keessatti waan itti tokkoffaa ta'e qaba nama. Tokkoffaa waan itti taate nabdu ati. Hafuuratti foonitti har'aa kaasee jireenyi kee haa dabalu. Maal taate ameen hin jettu abbeeyyita. Akka godhiti hafuuratti foonitti nan dabalaa. Har'aa kaasee tajaajilaan hojiidhaan gadotuun ta'an olana deemu. Jara fudhatti raaji. Jara fudhatti raaji. Gada deemta kan siin jedhan ofii gada adeeman. Ati yeroo isaan qabdu yoom gada deemta? Daqiiqaa 10 gidduutti ibiddi wayii sirra bu'a. Sii dhufaan jiru waan an dubbadhe sii dhufaan jiru. Wayii sirra bu'aan jedhe. Namoota mee kuntaala wajjira dub jee lafadha. Sammuu keessatti kanatti baattee dhufte baasana sirraa lafa buuse. Gateettitti kanatti baatte baasana sirraa lafa buuse. Bala hojjetirra dabi. Sirraatti ta'eera. Ulaara ji'as. Ji'a sadii asitti daa'ima tokko ajjeesuuf jedhu. Laarra baay'it. Wabbi falamaan lolaayi. Ila mul'atan argaayi. Ajjeesuuf jedhu. Tokkoffaa qaama ishee kana bineensa wayitti erganii nyaataa jiru. Lammaffaa sammuu daa'ima kanaas yeroo godhanii keessaa fuudhaniiru. Biraadhaa Yesuus waan haaraa godhu quba kee dafee ol qabe. Amma adda nama sibira jirurra keessa namni sibiraa ibiddaan ka'a. Jaallattes jibbitee jedhimmi nama sibira jiru. Waaqayyo si caalaa jedhiin. Dhukkuba kee hin caalaa jedhiin. Cufaa kee hin caalaa jedhiin. Rakkina kee hin caala jedhime. Akka nama moo'ee duula.